Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu maatiin wal habarru hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa biraaf manni isin haadha qabu isiniin jenna. Nagaa fayyaa keessanii har'a viidiyoo tokko qabannee isinii dhiyaanneerra. Maalinni Najaan ganama viidiyoo hojjennu malee naan jette hayi viidiyoo wayituun hojjennu har'a homaa hojjechuu fedhiin qabu jedheeni harkaa dide. Amma immoo maalinni baabbii Suleeymaniin jechuudha. Suleeymaniin iskuula buusee deebi'aara. Isiin immoo bakka eega diddee haala qursii kennaa, haala nyaata ganama kennaa kanneen just for fun hojjedha jette. Isa viidiyoo waraaba jette. Ani immoo viidiyoo waraabaa isiisanii akka chaansiititti itti fayyadamee tadheen gadda isiin nagoota san baafachuu fedha jechuudha. Gadda makiinaa na jalaa dhoksite san isiisan baafachuu fedha. Kanaaf maal godhuu fedha nyaatuma isiin goote kana nyaata itti xaartee akka gootuun beeka maal akka goote hin beeku garuu bireekfaastii godhee si eega naan jetteerti. Bireekfaastii isiin goote kana harkatti busheessa jechuudha. Wayii soogidda hin qabu yookaan hin mi'aawu homaa yookaan namatti hin tolu jedheetumaan bakka isii aarsa. Riyaakshinii isii mee maal akka taatu ilaala. Dhugamatti isiin quba hin qabdu. Garuu immoo harka deeffachuu qaba. Gaafa isiin nagoote isinillee argitanii gaafa kaan isiin nagoote isinis argitaniirtu. Garuu harka deeffachuu qaba waan ta'eef amma ani Suleeymaniin buusee deebi'aa jira mana ga'u ka'e jechuudha. Viidiyoolee waraabuun an barbaachisu because isiin waraabaa jirti waan ta'eef ofii isiitti yaada ofii waraabdii kama isiin waraabdu san irratti hojjedha jechuudha. Kanaaf nu hordofaa isin immoo like, share, subscribe gochuun dagatinaa isiniin jenna. Kana ka hojjennuuf immoo reakshinii walii eenyu akka obsa qabu kanuma kana laaluudhaaf jechuudha. Kanaaf nu hordofaa isiniin jenna. Amma kunoo qe'ee ga'ee jira. Viidiyoolee waraabuun nan barbaachisu, kaameraa achi kaa'uu maaliin nan barbaachisu. Kanaaf irratti hojjannaa, walumaan hojjannaa, nu hordofaa isiniin jennaa. Turtii gaarii. Yaas yaas karaa fi hiriir rafte ka jedhe si'i. Gadi kophaallee nyaatuun ijoollee argatanii faamilii baay'ifatanii guyyaa tokko tokko akkanallee nama mudata ijoollee iskuula ergitanii karaa furafee. Biyya rafte. Wallaahi qaroo nabiidhaan ganamumaan kaasee hadha waan isin dhoorgen beeku. Istiil sa'a 8. Shaayii moo aannan feetaa ta'u? Wayis meez? Maal fa'aa nu goote? Yoo egzaankuchi saanguchii sanan isinii godhe kaa maalan godha. Waannaan san. Ara yaas bannaata. Sijjamar qofaan na qabu dallan fakkaata. Bismillah. Har'a qonni rooselee hundumaa afaan hin qabu kan hunda. Bismillah. Maal goote? Angatiin hojiillee si harkaa bade? Abdi ganamaan immoo wannan taane hin maal ta'e wallaahi uummata akka hin taane. Maali uummata akka hin taane? Wallaahi ka ajaa'ibaati. Hin kakadha itti aanna fallee. Soogiddiin fixatte moo haarawaa bitatte? Hindi. Maali kuni marri isaa guutuu irra soogidda kanaa naa guutu. Haaraan እንቁላሉ ላይ ብቻ ነው የጨመርኩት። ኧረ በእናትሽ kana argitaa waan fakkaatu. Sijjamar kun yoo ilaaltu iyyuu wannaan isaatu namatti hin tolu. Eessaa fiddeeti? Abdi maal taate? ምን ሆነ ነው maal taate? A'uuzu billah. An wallaahi billahi si dhaqqabachuuf jedhee as daddafee daddafee akkamii akka gaara waan akka gaara. Garuu waan akka illee hin taane. Diina dhaqqabachuu jettee midhaan balleessitaadha. Kana amma eenyu nyaata? Abdi dhugamaan qaaqaarta? Yetti mataa dhugamaan qaaqaarta naan jettaa? Hanga jedhu kanarratti qoosaa sa'aatii hin qabne. እና ማል godhe ani ምን ሆኖ ነው? ይኸው ንጹህ እኮ ነው። እንዴ ንጹህ ከማይ kun ንጹህ mee nyaadhu laale tummaan mee qammasii laale. እኮ laale bee. Kana laale kiyya laale akka jira. Beekaati akkas goote. Abdii. Kana sooqidda bichaan argitu midhaan akkamiin nyaanna sila bishaan dhunnamoo isa nyaanna. እንዴ maal taate tonnaallee si harkaa bateera akkaataa waatti godhan. ኧረ ማንታ እኔን እኮ መነቀረው ጅኩ ጄ ምንም እንትን ያልኩት ሆነ ጅሩ ማለት ነው። Kun gubatee kun onnaa. ኦኬ በቃ እንትን ሲፊ ደሆነ ኬክ ላምጣልህ። Keekii maali በቃ lubbuun irratti goydeerti bannaa naaqiti shaayii naaqiti. እና ሻዩ ጋር ዳር Shaayii naaqiti እኮ ነው። እንጋ shaayii naaqiti. እኔ እንትን ብዬ እኮ ነው የሰራሁት። ምን Maal ሆነህ ነው? gaariin kana akkamiin ayi. ደግሞ amala duraan hin qabne Ati maal amala ati waan duraan hin beekne akkam akkana. ያጋጥማል። Ati waan duraan hin beekne akkam akkanatti wanna itti soogidatti guurtee hin fixxe. እኮ waan dura hojjedhu abdimaa sooqiddi ittiin guddanne hin guddatee kunitti. Itti guddatee moo itti guddatee? Sila kayyoo arrabni kan kee liqii hojjetu. Ana mee shaayii manaa qebboo dhiisee. ቆይ እሺ ሲፍ ደግሞ Shaayii naa waan biraan fedhu. እኮ ላምጣልህ ዳቦውን። Hin fedhuu siin jedha waan biraan fedhu. Shaayii manaa qici. Abdii Shaayii naa qici. Shaayii dhugaa. hin jira bar daabboon ani kana siimaa jijjiiru. Ana akkamiin beela'ee gale dura hin nyaadha jedhee. እሺ ዳቦ ሲያ fidu keekiin hin jira. Hin fedhu. Shaayii naa qici yookaan anuun qicadha as kenne. Sa'aatii kiyyallee itti taphatte jalliftee. Anuun godhadha otoo na himtee maal qaba? ቆይ እሺ ዳቦ ሲፊዳ as Hin kenna. fedhu. Lubbuun narra cufatteerti hin fedhu. Ani hin fedhu bilaash hin fidin. Bilaash kan kee. Hayi. Bilaash kana hin fidin ani hin nyaadhu. Bilaash harkiftee hin fidinii ani sitti himeera. Namni akkamitti soogidda bichaa godheetiin waan hima kenna. Ati dura ammaa eessaa fidde waan akkanaa? እሺ እሺ ያዝ ይሄንን። A'uuzi billah. Nagaa. Abdii maali? Sila har'a ittuma yaadde bultee kaate. Maal taate? Shaayii mee hoodhu laali shaayii kana akka itti inni hadhaa'u. Qimamii itti guurtee. A'uuzu billah. ምንድን ነው የሆንከው? ደህና ነህ? Dhaamsi viidiyoo illee nurraa. ሲጀመር አንከና ያደ ስልኪን irraa fagoo jira ofitti dhiisa ijaa isaallee hin qabu. Ani ganama wanti ka'ee godhee ደስ ይበለው። Maal taate ati waan kana balleessitee itti qophooftee kaate haadha? Hayi. Abdii bee homaan taane mee Akkasii fuudhii seenaa. Shaayiin hin hadhaadha. Kun soogiddaan guute. Har'a maal taate? Bitaa irra kaate yoo hirribaa kaate. ሲጀመር kun maal ta'e? Maal hin ta'in? Ani ishii kana nyaadhu aannan hin nyaadhu ayyee. Aannan illee yoo itti goote beekaa kana akka innaa ta'uusaa. Tasarraabbees. Tasarraabbees abeet abeet abeet. Jaartiin tiyya mooyaan isii ogummaan nyaataa isii harka hojii nama nyaachisa. Dhugaa seetaniitiin hin gammadina. No ማለት ጥሩ አይደለም namoonni jechuun argite hamilee namaa yoo eeguu tokko hin qabaan. Atuu dheengadda akkanuma na goote hodhme. Ani immoo maal si Hodhu ham godhu ham godhu. Akkas. Ayyesh akkana kunoo namni waan hin yaadanne yoo fuudhan makiinaa agas ga'u jalaa dhoksine dheengadda. እኮ hamilee namaa eeguu qabda. ይሄ እኮ ምግብ ነው laal ani ganamaan ka'ee qursiillee hojjedhee baabbiillee qopheessee fi geeggeessee ni dassi bala. San booda sumayyaan deemu iddaan adeemtuuni kana ka'ee. Ani immoo seexaana axxanaaxxanaa bultee axxanaaxxanaa bultee na as garagalchite. Qaamni አገናኘናል ወላሂ Maal shaayillee ta'eera? Saanguchiilleen. Mee ilaala ani miskiina rabbi ganaa ka biraa fuudhee isaa fide odoo kun jiru ka kana hojii anaa iyyuu balleessaa na qabu. Anti yaafu araasii qorra kanaan ganamaan ka'ee. Nyaata ajaa'ibaati wallahi. Odoma tapha jedhu tapha jedhu amarra serious hin baay'ee maxxaa wallahi mimmaanummaan kiyya na qabe. No nama dhaga'ama garuu. Lammata ittiin deebiin ati. Amma as godhe injee lammata ittiin deebiin nabii lama natti ta'a. Viidiyoo makan keetii fayyadamee harkamaatiin naa goote. Ane wuloon iyyasarra oolmaa kiyya dalagaara. Hadda argitee guyyaa haga zuhuriititti maal irra akka jirru ganama baabbii irraa eegalee eegale haga ammaa. So ani ittuma garuu ati asumaan waan biraatiin na dhufu. Kunoo akkuma argitan dhukkee irraa kaafne waan nu daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna. Garaan na dadhabee baay'ee itti jabeessuun hin barbaanne. Garuu hin beektanii. Hundaafuu nyaanni nyaata ajaa'ibaatii harka wajjin nama nyaachisaa shaayillee wanni marri isaa everything is good. Reaction ma isii mee maal gooti ka jedhudha. Isiin immoo haa galatoomtu kunoo daabboo akkana jiru kana naa fidde. Miskiintitti rabbi. Kanaaf galatoomaa isiniin jenna waan nu daawwattaniif. Waa like hin dagatee ati Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Hin dagatina. Ati immoo ittiin deebiin akkana nyaata akkanaan godhin deebite. Shi tole tole jedhe. Abdi mi'eessite oh ayyee amma booda laala. Kaayii waan rabaa tuqullee asii gubee asii gad deebisu qopheessa so.